guyyaa irraa waan adda godhu keessa gudeeduma sheekha keenyaarraa ilma sheekha keenyaa kan ta'e Ustaaz Riyaad Sheekh Adam Tuulaadha. Seenaa abbaa isaa hedduurra mul'ata. Mana keessatti waan namni biraa irratti mul'anne hiriiroo maatiidhaa wajjiniin qaburraa kan ka'urraa kan ka'e kitaaba sagalee toohiidaa yeroodhaa har'aan tana kaayee agarruuf gammachuu gubbaadhaan nuu dabalamaa. Asumaan sagantaallee guyyaan har'aan tanaa guyyaa oolmaa inni har'aa oolmaa kitaaba kanaa waan taateef gammachuudhaan akka gartee inni kun kitaaba biraallee itti fufutti kunillee gartee lamarraa haramamee dhufne mana maxxansaa seenee dhufa lafaatii fi bu'aa bahii meeqa keessa dabraa waliin dhaga'uudhaa teenya akka guyyaa har'aan tanaa kitaaba kana fudhannee ilmoo garaa jirtu tan hin dhalatiniif illee geessinee mana haa keejjuun isin hin jaakkam jettan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Salam jawab duran taatef amma numaan irra buusuu fadee isin jechaa wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Warra taariikha baratu rabbiin waa taasisu kanatti aansuudhaan hawaasa keenya ilma sheekha keenya Sheekh Adam Tuulaa Ad-Doktor Riyaad Sheekh Adam Tuulaa أبا كتاب سجنة توحيدا الذي ترونه خجرتن مال الكتابة خنمتن سورة مال تخاسي إسرع قرمايو نجيسن بريدو إيجا الدكتور رياض خرم مدركة أفيرتين جرا فليتفضل مشكورا ومأجورا. الله أكبر الله أكبر. متاجا كابتنين تاينا كا ربي دوميسا سيدي دي أدورا. الله أكبر. هيا دكتور رياض وجين ترتي غاري. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كمان السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. خبجمتوش علماء تفين من كتب بيا درجات أكسماس خبجمو وابو ناصر أحمد اتقافتما واجر عدالة المسلمي اتيانا نانو هراري أكسماس اتقافتما نجيني نانو هراري وابو توفيق يوسف توفيق محمد بقى إيبا كتابة سجلة توحيدا إرتي نوف أركمتن سنينجا چودان بربادا هرّا ويا أداتي ويا إتي وريقما وقوة ديرا إيقامي إنمان أكسماس أبسابي كفسو قوة كينيا شيخ آدم تولا بريتمان قلميسيني دالوتا دبر سنودا. الله أكبر الله أكبر. كتابني سجلة توحيدا barreeffama qofa osoo hin taane riqicha nuti seenaa keenya itti darbetti cehuun gara fuulduraa ittiin milkeessinuudha. Kitaabni kun harka keessan gahuun dura karaa rakkoo fi dheeraa keessa darbeera. Seenaa nama akka Sheekh Adam Tuulaa barreessuun akka seenaa nama kaaniitti salphaa fi gabaabaa hin turre. Ragaa fulaanuu ilaalchisee sheekni keenya bara dhiibbaa fi gidiraan amantii jiru keessa dabruun isaaniitiin ragaaleen hedduun dhokfaman yookaan gataman kan jiru ta'uudhaan beekamaadha. Isaan kana sakatta'uun namoota isaan waliin turan barbaaduunii fi dhugaa jiru qulqulleessuun qabsoo guddaa gaafatee tureera. Seenaa namoota qabsaa'ota yeroo barreeffamu mormiileen adda addaa kan jiru yoo ta'u garuu
dhugaan ni qallatti malee hin cittu akkuma jedhamu gufuuwwan hunda dandamannee har'a eebbaaf geenyeerra. Allahu akbar. Allahu akbar. Seenaa nama guddaa akka Sheekh Adam Tuulaa barreessuun hawaasaaf faayidaalee gurguddaa qaba. Dhaloonni har'a toohiidni nu bira gahuudhaaf wareegama kanfalame akka beeksisu taasisa. Obsa isaan qe'ee fi maatii ofirraa fagaatanii amantii barsiisuun dhaloota ijaaran sanaatu har'a akka nuti ija guunnee dhaabbannu nu taasise waan ta'eef. Rakkoo jireenyaa keessatti abdii kutachuu osoo hin taane akkaataa itti tarkaanfatan jireenya isaaniirraa baranneerra. Kitaabni kun mana barumsa jireenya hawaasa muslimaati. Eebbi kitaabaa kana xumura hojii keenyaa osoo hin taane jalqaba imala guddaati. Fuulduratti kitaaba kana gara afaanota Arabaatti, gara afaan Ingiliffaatti hiikuudhaan addunyaan seenaa goota keenyaa akka beektu ni taasifna. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasumas kitaabni maqaan isaa Mawridul Aakhiratu wal Uulaa fi siirati Sheekh Adam Tuulaa kan jedhamu Sheekh Jamal Haajiitiin barreeffame dhiheenyatti kan eebbifamu ta'a. Allahu akbar. Allahu akbar. Ulamaawwan xumura irratti warra utubaa nuti har'aa sitti argamnuuf akka gammannuuf utubaa nuuf ta'an galateeffachuun barbaachisaa waan ta'eef jecha dursi ulamaawota keenya Sheekh Muusaa Suwaadhaa, Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Aliyyi Fallaana, Sheekh Abdulatiif Mattaan, Sheekh Jamaal Abdullahi Hassan akkasumas ulamaawota keenya kaafan hundumaa harka keessan ol qabuudhaan akka naa galatoonfattaniin barbaada. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Xumura irratti kitaabni kun harka keessan gahee dubbifamee akka irraa baratamuun dhaama seenaa ofii beekuun gara fuulduraatti deemsa ofii tolfachuudha. Galatooma. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.